In galtee dheen eege galuu dadhabde karaarra tafte ani amma boo'uufis karaan qaba. Ilaa boo'uyyuu nan wallaale. Nan joore sammuun na joore sammuun na hidhame boo'uufis fuula kana dhufne isinitti icciitii koo himachuuf fuula kana dhufee doon boo'e ta'e danda'ee dubbachuu hin dandeenye beekuma nuuf qabe. Ijoollee yaa Mastuu yaa Tigist yaa ijoollee miidiyaa irra jirta maqaa si waaman jira ilaa yaa ijoollee wal ijaaratiin mucayoo koo naa barbaada reeffa ishee argadhuttan gammada jira. Maallaqa irraa fudhatanii kalee sii gurguruudhaa jedhanii dhoksanii jiru jechuudha banateetti. Duuteetti jedhanii nu laalanii amma qaalitti Ishii yoo Uwe bilbilaa fi maatiin dhufaniiru Aliibaa koo. Ketolaan baga nagaan dhuftee haqaa Baga nagaan nu eegdanii keessanii mubarak. Nagaadha wallaahi carraa isin qaqqabe kanatti baay'een gaddee anis akka obboleessa tokkootti akka maatii tokkootti utuu obboleettiin koo duutee jennaan akkas ta'e baay'ee natti dhaga'ama. Akkan isinitti dhaga'amu wallaallee miti. Akka maatii mucaatti mee maal jettan? Nuti jechaadha yaa'u namni gaafa dhalatu du'a garuu duun jechaadha akka aadaa Oromoottis akkaataa qaba. Nuti garuu du'a lama duune yookaan obboleettii keenya arganneen awwaallan yookaan yakkamaan kun seera jala nuuf hin oolle. Jirti jechuudhaaf nutti ulfaata. Duute jechuudhaaf nutti ulfaata. Nuti galgalaaf ganama maal dhageenya jennee jechaadha. Galgalaaf ganama waa tokko eegna nuti. Kaleessa abbaan jechaadha warra argamtutti mucayoon sun baastutti isaan seera jala galuu qaban. Okay? Innumti illee Inni nu dhiisi nuti waa'ee seeraan barbaannu amma seeran xumurachuu hin barbaannu waan xumuruu qabnu karaa xumuru nutuu beekna. Waa'ee seeraa dhiisi. Waa'ee seeraa hin barbaannu nutis. Magala wallaalee giiftii godhu. Kana booda hin barbaannu waa'ee seeraa bakka seeraa argineerra waan ta'eef Seeraanis dhiigaanis walitti deemuu nuti jaraan karaa barbaannu. deemnu karaa deemnu waan beeknuuf waa'ee seeraa barbaannee miti. Waa'ee seeratiin karaa seeratiin gochuun otoo barbaadame har'a iyyuu hin gahamu. Kanaaf dhimmi amma taphatamaa jiru dhimma gee miti waan ta'eef karaa raawwatamu raawwatamuu qaba. Bakka. Kanaafiyyuu karaa seeraa dubbannee karaa seeratiin xumurra miti kan nuti barbaanne jechuudha. Fattasha bilbila ijoollee hunduma hidhatee jira. Akka itti dubbatu hin qabu. Kanaafiyyuu mucaa kana sin qunnamsiisatii isaan qunnamiitii erga isa qunnamtee booda isa ammoo bilbila kan biraa bitaatii inni gadi ba'ee too lookeeshinii mana sanii isiniif haa ergu nuun jette. Kana qofallee miti mucaan immoo waraqaallee hin qabu jennaaniin carraa waraqaa isarraallee hojjechiisuu hin goonaf. Garuu wanti inni nuuf gochuu qabu yoo jiraate carraa micoo kana lubbuun jirti yoo ta'e sagalee tokko qofa waraabee akka nuuf kennuuf isan na qunnamsiisi jedhe. Isaan qunnannaan ani nama kana iyyuu hin beeku jedhe. Eenyudha kan akkas siin jedhe jedhe. Hammas ishiitti hin deebi'e dogoggoraan siif kenname deemee deemee abbaa torbaa harkan ga'e. Karaan beekamneen illee namallee haasofsiiseen ture. Kanaaf wanti amma taphatamaa jiru kun geemidha. Malee wanti dhugaa qabatamaan tokko as bahamee jira jedhamu hin jiru. Micoon lubbuun hoo jiraatte nuti eeyyee hin Ashamaa akkam buune ilmaan Oromoo idil addunyaarra jirtan akkam jirtu nagaa keessanii baga nagaa taatanii kan argaa jirtan kun hundi haadha baay'isee akkasumas abbaadha obbolaa fa'i jarri kun obbolaadha gaaddisaanis ni jira qaxoraan hundinuu asumatti argamu yeroo ammaa kana gara ejensiitti malle reenfa obboleettii keenyaa yoo duute jiraatte yoo jiraatte immoo fayyaa obboleettii keenyaa barbaannaadhaaf anis Ijiptirraa gara Finfinneetti imalee jarrillee Shawaarraa bakka jiran bakka dhaloota isaaniitii dhufanii Finfinnee keessatti wal arginee imala keenya jalqabaa gara ejensiitti goonee ture. Ejensii keessa dhaabannee viidiyoo kana isinii waraabaa jirra. Jara ejensii dubbifnee jennaan ejensiin asii warra Saawud Arabiyaatti wajjin akka dubbataa jiran nu himanii bilbila warra Saawud Arabiyaa nu kennanii warra Saawud Arabiyaa dubbifnee warra Saawud Arabiyaa lakkoofsa isinii kennina arabichaa waliin dubbadhaa arabichi ni beeka kan jedhu nu deebisanii gara ejensii kanaanis immoo waan jedhamu qabu jenneeni itti gaafatamummaa qabdu dirqama qabdu atattamaan akka yoo duute jiraatte reeffasii yoo jiraatte immoo lubbuudhaan akka nu deessitan jennee itti himnee achi keessa eeyyamsiifnee viidiyoo kana isinii waraabaa jirra. Kanaaf hundumti keessan iyyuu bakka jirtanutti rabbiin kadhataadhuma. Akkasuma jajjabina maatii obboleettii keenya nu jalaa baddee jirtu kanaaf jajjabina hawwinaa hundumti keessan iyyuu bakka jirtanutti kadhannaadhaan nu waliin jiraadhaa isiniin jenna. Kun tarkaanfii keenya tokkoffaadha. Imalli ittuma fufa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jenna.